Garuu nama akka isheetii nama cimaa tokko dargaggeessuma qaxalee wayii na barbaachisa. Amma eenyumaan gurbaasa yeroo hundumaa kadhannaa waldaa walii gad fiigu tokko karaa kanarra daddarbu tokko hin dhufa. Isuma isuma garuu maal godhaa yaada hin fudhatu yaada koo. Hin gaddattaase hin dide wangeela wangeela yoom maal godhedha. Garuu abdiin kutu abdiin kutu abdiin kutu. Yesuus Hin dhufa. Kee yemmuu yaadadhutti anaanoo baay'ee dhibaa jaalala akkamiiti jaalala Abbee. akkamiitiin. Naguma amaan akkamat Nagaadha. nagaadha. Nagaan siif haa ta'u. Akkam Naguma nagaadhaati. nagaa nagaa. Maal maal hojjetta si? Maal egaa hojiillee sumaan hin eega. Ana ammoo Sumaan. ati yeroo hundaa kan na hedduu dhagaa dhaabbiidha moo maa inni waa'een kee kun naa galuma dideemnaaf. Inuma dhaabatta asitti yoon dheengaddas kaleessas asumatti si erga. Maalidha mee ammati mee maa inni kaayyoon kee? Maal dheengadda sitti naasofneeni amma yaada wayii siin kaafne. Nan irraanfadha nan irraanfadha tajaajiluma kanattan qabama nan irraanfadha beektaati. Dhugaadha maal yaada maalii qabda? Amma kanan siin jedhu Ishee. Garam deemtati yaadaan baddee akkasuma moo maal fa'a waa ta'e tokko haasaa deemtu. Ilaame jireenyi lafarraa kana yoo ilaalte kophaa si haasofsiisa gooftaa ko. Isuma waaqarraa yoo ilaalte jiraatte malee rakkoodha. Amma maalidha? Sagantaa wayiin qaba waldaadha. Achan naqaayira. Inna yaada badee deemu immoo aduun kun jira, bokkaan jira. Kun nama fooniitti immoo kun hin cima. Akka nama hafuuraatti gaafa laallu garuu kana laallee gaafa deemnu garuu hin cimu. Hin cimu hin cimu. Amma ni waan si mariisisuu fedheen Maal? yaada dheengaddaadha. Ammati yoom jiraattaa yeroo hundumaa kana baattee olii gabbiidda. Dargaggeessamni jireenya nagartuu ati. Jiraataan jira haadhoo koo. Eh? Jireenyi kana keessaamu. Dhugaa jiraataa man jira manoo situ argu malee. Kanaaf aduun si waxala kaabbee bokkaan na waxala aduun na waxala jetta. Maal jireenya maal heree kun? Ani isa waaqarraa ilaaleen jiraachaa jira. Rakkina koo lafarraa na yaadachiisiini. Ammati na dhaggeeffadhu ani jireenya siif ta'uun si argila. Sii galee jireenya siin si barbaachisuu qabu sa'aatii kanatti Mee natti himi mee. ila Maal? ammani maal ati wayyaama kanallee hin geddeerattu dheengadda kanaan natti dhufta amma kana malee hin qabdu. Waldaatti deddeebi'uun na ajjeese. Ammani Waan lafarraa na yaadachiisin isa waliin ilaalee jiraachaa jiran. haa ta'u Dhiisi. innoollee xuruudha. Ilaa amma ila shamizii kana koo ilaa sitti agarsiisa. Ilaa shamizii kana argita. Maqaa Yesuusiin. Eh? Istee? Mee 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 mee. Kana laale ilaa. Kan argita. Akkam bareeda. Ishi bareedani Baay'ee. qabadhu kana. Surree kana hoo Eh? surree. Mee akkam ol qabi. Ilaa hin argitu bakka ilaa. Jiinsii. Maal akkam bareedaa? Yaa fuutaati gooftaa koo kana. Ammani kana dhaqeen sii kenna. Eh? Kanan dhaqee sii bita. Maal inuma na gaddisiisa. Waan si dhibu ganama kadhadheen ba'e. Kakuu koo naa raawwadhu jedheen kadhadhee ba'e. Eeshi. Haala gooftaa mucaan karaa kee godhattee deemaan gara koo dhufte karaa waaqayyoodhati. Haale gaa. Wayyaan na bahee caammaan na bedheen gooftaatti mataa ture Eeshi. kadhatuma koo dhagee. Innoollee xuruudha. Waan salphaa gootee gooftaa koo kanee. Mana kiraayii moo maal naan jettee turte mati yeroo darbe mana kiraayii wayi mana Maaloo dhiisi. kirii man kaffaluu hin qabu. Mana kiraayidha. Eh. Dhiisi. Waan inni namichi na gochaa jiru dhiisi waa'ee isaa waa'ee isaa gaafani mana koo isa waaqarraa irratti galu isa lafarraa dhe dubbadhaa dhiisi. Dhiisi waa'ee isaa dhiisi. Ammati rakkina kana keessaa baataa mana sii kenna. Inuma na gaddisiiste manuma manuma sii kenna. Eeyuufi. Kot. Eh? Eeyuuf. Sumaaf kamaalee nama biraa jira. Maa inni waaqayyo natti baay'ifte hoo. Maaloodha oolmaan kee natti baay'ate ganamaan. Ilaame. Simini olii siife kun. Sammuu keedhaan dubbataan jirtu kan. Si keessa kaa'e. Ulfaadhu gooftaa. Ganamaan wayyaa naa laatte mana naa laatte ulfaadhu gooftaa. Beenuu kaannan kottu. Hin deemna deemummaa garuu. Amma mee kunoo caammaan keessi baay'ee lafa deemte bakka kalarii gadhiiste. Qaawwa koo abjuudhaan sitti agarsiisaa bulee laataasi. Eeyyoo sitti. Amma yooni makiinaa wayii jira makiinicha yoo itti fayyadamte oola. Eeyyuu fi. Sumaaf kaa'ee. Anammoo. Gaafa jireenya kee lubbuu kee waan hundumaa yaada kee guutummaa mootummaa waaqayyoo keessu waaqayyo immoo kunoo isa akkasii isa foon kee barbaachisu oofee gara kee fida. Sirriidha. Amma gaa maal goona beektaa waa walii galla beekta. Haa ta'u. Qabeenya amma kana ammati eessatti baatta? Dafi gaa nama ni eegaara. Eessatti baatta ammati kana lafa kaa'iti. Maaloo. Qabeenyicha irratti fudhatta. Amma kottu hin deemna. Amma hunda isaa siin kennan. Waa tokko waa tokko. Maal etteeti? Sakametteeti? Maal baachaa artati? Kana maqaalaa kun asuma keenya. Ilaamee gooftaa koo akka gootu gaariidha yaadni kee yaada nama gojomaasisu natti himtee kaate mati. Yaadi kee hin didamu. Kana caala. Hin caala garuu. Kanatu caala. Maal gootate? Maaliif beektaati? Amma nan hubanne mati. Maal sii godha? Kana keessa jira hundisaa. Nan hubanne ammati. Kana as keenya malee hin gattu ati. As keenya asuma keenya deebitee dhuftee fudhatta qabeenya ammati fakkeenyaaf makiinaa ansii kennamni amman makiinaa maaliin oofta ammati. Kana hoo baachaa jirta marii maaliin qabdee oofta? Maarshii maaliin gashita? Akka gootu inni naa gashaa naa laattaati. Ansiin kennaam garuu lafa kaa'e isa kana lafa keessa achi ansiin kenna hunda. Akka gootu yaadni kee akkaataan dubbii keetii akkaataan itti gara koo dhuftee baay'ee bareedaadha. Kana kaayette simaanan lafa kaa gooftaa koo jedhe nama wayin eegee dhufa. Nan dhufaa koo. Sumaanin lafa kaa gaan inni suwansi. Oi duukaa bu'een inni hordofa malee. Uffee namitti duukaa bu'ee xinnoo tokko mansiifadheera. Maal ammas osumarra dabarti. Isaa hafi ittiin guutaa malee. Hin dhufti maal amma. Sitti addaan ba'uu iddanuura koo sitti hidhadheera. Ayi bilise. Ayi bilise. Sitti addaan ba'uu inaalummaa koo sitti waa. Amma iyyuu as jirtaati? Amma maa dhabe? Sumaan inni eegaara. Ani silaati akka hin taanetti na hubatte. Maalidha beektaa? Hin gattu kana. Asuma keessaa deebitee fudhattaa. Wanti biraa tokko hin jiru. Ammani ammani sila waan baay'een sii kaase mini. Birriin sii kenna amma birrii zoon qabdu atoo kiisii qullaadha qabeenya amma kana amma eessatti. Waa birrii dhabuu na yaadachiise natti. Deemwee. Dumbulloon hin jiru kiisii koo keessa dumbulloo. Ila an kanaan sii yaade malee amaamini. Sii galee kanaas keesse qabeenya kee makiinaa mana maallaqa waan. Kana malee jireenya hin jiru kaasammoo. Maal hin gattu kana hin gattu laa kana asuma keenya qabeenya kee fudhattee dhuftee deebitee fudhattaa wanti biraa tokko hin jiru. Amma koo lafa keessuun qabdu amma qabeenya harka kamitti baatta harkattoo kana baatta hoo eessatti baatta meenatti meenatti himatu. Amma yaadni kee reefuu naa galaa jira beektaa? Maarree. Hin gattuudha. Keessee maa qabeenya fudhattee dhuftee fudhattaa? Kanuma wanti biraa tokko hin jiru. Irratti kadhadhee sitti himu? Amma mee kun irratti kadhachuu maal eega? Kunoo hoo. Jilbeenfadhuun jedhe irratti. Asumatti moo? Maali manuma kootti. Amma saganaa mana dhattee jilbeenfattee kadhattee maal? Maalaan yeroo hin qabu maal taate? Ammati kenni kana laa alaa. Wayi wayi maal as kamitti? Kana hin gannu hin gattu ammati kana asuma keessaa deebitee fudhatta. Wanti biraa tokko hin jiru. Dafi gaa isa immoo daddabnee dhannee fudhannee dhufnaa dafi. Ilaa kana asuma kee. Kottu gaa sammoo ishee. Asuma kee. Eshi dafi. Dafi gaa dhannee dafnee dhufna mini. Amma dhufu. Amma maal deebitee fudhatta? Namni dhufeen fuudhaa laata na jalaa ammoo. Karaan dhugaan jireenyi ana anaan lafa nan kaayin. Maal sagalee wayii dhageera. Gurratti siurtu. Gurra kee tuursa kottu maal taate? Turtii muraasa booddee. Ahaa, mucaa sana waamuun qabaam. Hello. Giifti. Jireenya reefuu argina abbee. Jireenyi reefuudha. Ila ansitti meera. Saayitii 8 gaafa ta'u dirqama dhufuu qabda. Warra manaan na dheekkamaa. Abbaa kee moo? Ani mee kan na dhibu? Moobaalii ana kan eenyurraa naa dawwalaa taate? Kan hiriyaa keetiidhaayi? Ati mee umuriin kee waggaa meeqa? 15 olii moo 20? Inni nan gashu naan. Garuu maalidhaa? Moobaalii bitachuu qabdati. Warra manaan na didaa? Ofan ajjeese sii bitu. Xilin of godheedhati sii bitu isaannoo. Moobaalii qabachuu qabdi ijoolleen durbaa waan ishee 15 ol ta'ennaan. Bakka qaba fataachuu qabdi. Nu wajjin eessa akkamitti ol agarrare kallattii sanaan malee. Hiriyoota kee nagarreeti. Isa gurguddaa qabatu ati hin qabdu kan namaarraa naa dawwaltu. Bakka akkuma yeroo darbee waldaa mannaa qaa'ee dhiigottati. Moobaalii hin qabdu abbaan kee moosiifa bitan hiriyaan kee qabdi miti ittiin wal agarraa. Dafigaa ishoo. Ittiin amansiifachaa jirru moobaalichaan asuma teenyeetu amma. Wayyaa teenyee. Maqaa Yesuusiin ifatami maal? Maal taate? Maqaa Yesuusiin maal gochaa jirta? Maalni kun? Maalni kottu kottaa hin qajeeltee kottu. Lakki ibboo. Kottu irraan sii qabaa kottu. Lakki lakki lakki. Waa'ee kottu irraan sii qaba. Lakki ibbaa koo. Nuga. Lakki. Awwaanis itti muun qabu la. Maqaa Yesuusiin maal ta'e? Lakki ibboo isin baay'ee fagaattan. Chaawo chaawo. Nagaan ture. Meerree kirbiitii koon fudhattee mucaan. An jiroo maaliin hin qabsiifadha ree? Hiriyaa. Oo kottu. Maqaa isaa. Maal kun? Maal? Maal jalqabdee? Caatii waan biraa maal qaba? Siifa dhiisu gooftaan. Maal taate? Ammati haasaa dhiisiiti mucaa tokko waameera. Mucittiitti maal naa goota beektaa? Kottuu si eegaa jira erga silaa arri sanbata miti. Eessa waldaamoo maalitti immoo baati hin sobdi. Kottuu jedhati. Itti naa himi. Karaa itti naaf agarsiisi beenu. Karaa isa badiisaa isa kana moo? Isa kanaaf isa kana moo? Ittiin agarsiisu. Dhimma kee dhaga. Kaleen keessi kee haa ba'u. Karaa badiisaa jedhama. Maraatu. Manni qufaan kun immoo naannoo laphee na dhuku. Ifama qufaa wayii Hin qufaa taa'i. Maali wayii goddanyaa komiteeti. Abbaa oolmaa koo. Noori noori. Nagaadhaa. Maali maaliin taa'amuma kanaatti iyyuu taa'i waan hundumtuu jira. Bishaanni. Anoo maree. Maalni abbee qofaan kee kuni? Nagaadha. Nagaadha neeti. Xiqqoodha qofaasisa. Maaluu qofaa tati? Naannaba qaxxaayi. Maal yoo madeelee akka isin qofaa taate maali? Koronaan badeera maal? Maal maaltu beeka gaasa seenaa? Namitti kanallee galaafadheera. Yoo nama biraa barbaade malee falan qabu. Ishee kanallee galumaan gaadha. Akkam ree wanti hundumtuu jira? Waan hundumtuu jira. Qufaa mannaa ajjeesuu fedha. Qufaadha maal siriisa ba siriisa. Qufaama sigaaraa kana si. Qufaama kanatu. Mana ajjeesuu maaf jedhe. Sokkiteetti. Sokkiteetti. Ba ay maal mataan kee. Ba maali? Sigaaraa kun immoo na jibbisiiseera. Maali maali dhiigi kun? Maal inni abbeeti? Ilaa kunoo na dhiigaara. Kufaadha ati moo kufaa ofuma kufaa sodaaddaa? Maaloo na qabi beekottuuti. Kufaa maal? Maali abbee? Maal mataan keessoo baay'ee? Hiriyaa koodha miti hiree kottu. Kottu Maal dhabdee? Garaa koo. Balaan Maal ammoo mana qaba maal hiriyaa koo na dhiiftee sadattare? Atoo balaan qabdu. Maal kana na dhiiftee dabarta? Namanna gaara. Namanna gaaraan deebi'een dhufa. Dhaqee man nama biraa barbaaddadha malee. Balaan qabdu kun. Balaan qabdu. Maaliif badda maaliif duuta maaliif badda maaliif duuta soora bineensicha maaf taata. Oyo hiriyaan gaafan dhukkubfadhu nagane waan baay'ee keessa nagashee maaloo. Wayyoo akkasiin ta'e maal Dhalaku dhalaku an abbaa kee isa dhugaadha. Maal? Meerre sagaleen sitti kenne dubbii koo. Maal? Maal? Akkamiin godha? Akkamiin godha? Anoo dubbicha gateera. Anoo dubbicha gateera foon koo duukaa fiigeera. Bu'aa biyya lafaaf jedhee funna ganeera. Jireenyi koo naganeera. Lubbuun koo naganeera. Maalin jedha? Kunoo hin dhufe abbaan kakuu maalin jedha? Maalin jedha? Abbaan kakuu kunootiif dura koo dhaabbateera. Maaloo maalin jedha? Maaloo maal naa maltan? Maaloo maal naa maltan? Maalin jedha? Maalan itti dubbadha? Gaafan karaa dubbicha of harkaa gate callistee na ilaalte. Gaafan karaa irraa kaadhe callistee na ilaalte. Gaafan sugaaraa suusii hin taane keessa lite harka walitti naa rukutte. Sidha sidha balleessaan sidha meerra dhalli kee maal hojjechaa jirti? An maalin hojjechaa jira? An dhala kee miti an dhala kee miti sin mararu amma maalin jedha? Maalin jedha amma? Maalin jedha maal naa maltani? Amma maalin dubbadha? Dura koo dhaabbatee jira. Dura koo dhaabbatee jira. Kakuun natti kenneen of harkaa gate. Dubbiin natti kenneen of harkaa gate. Sagaleen natti kenneen of harkaa gate. Dargaggummaa kootti diinni fayyadame. Nan goyyoomfame. Maaloo nan goyyoomfame. Nan goyyoomfame. Seexanni na goyyoomse. Foon koon na goyyoomse. Akkamiin godha? Maalin jedha? Dura isaatti dhiyaadhee maalin jedha? Maal naa maltani? Maalin jedha? Maalin dubbadha? Meerri akkamiin godha? Natti faradamoo naa faraduu dhufe natti hin fakkaatu. Waan naa faraduu natti hin fakkaatu. Natti faraduu dhufe bu'aan isaa harka kee keessa jira. Lubbuun koo harka kee keessa jira. Meerri meerre karaa irraa kan kaatani utuuti kofaltu nama meeqa karaa irraa kaate utuuti natti kofaltuun karaa irraa kaadhe dubbii sagalee Waaqayyoo baatte. Gaafan karaa irratti kufee gaafan gangaladhe sana qooda na deebisuu mala qooda deebii jechuu mala nan gashu jettee na bukkee dabarte. Sin ilaallatu kun lubbuun koo sin ilaallatu lubbuun koo sin ilaallatu maalin jedha? Maalin jedha? Maalin jedha fuula isaatti dhiyaadhe? Maaloo adaraa araaraan gara jireenya kootti deebi'i. Maaloo miilla kee jalatti kufeera. Maaloo na ilaali. Maaloo gara jireenya kootii ilaali. Sitti balleesseera. Yaa ilma Waaqayyoo sitti balleesseera. Meerre sagaleen sitti kenne. Dubbii koo jiraataa imaanaan sitti kennadhe. Bu'aa biyya lafaa isa darbuu jettee anaan na dagattee. Argitaa argitaa yaa dhalaqu biyyi lafaa kunoo dhumni isaa akkana calaqqisa lafarraa sammuu kee goyyomsa jalqaba kee tolchee dhuma kee immoo balleessa. Egaa yaa dhalaqu garaan kee na duratti akka gadde amma argeera. Ol jedhi araaraan si mil'adheera. Biyyi lafaa boquu kee qaqqabe kunoo an ol sii qabeera. Ati ammayyuu dhala koodha. Sitti fuula araara koo agarsiiseera. Ol jedhi. Eeyyee harka araara kee na wajjin jira. Arrayyuu deebinaan deebi'eera. Firri na gate, hiriyaan na gate, ati ammayyuu na wajjin jirta.